Sheekh Rashaad isin waggaa dheeraa qaraatii keessa turtaniittu. Waggaa dheeraa qaraasuu keessa turtaniittu maashaallah sichis keessa turtu. Waan ta'eef yoo Rabbi jedhe inni isin otuu halqaan hundi akka kanatti fooyya'e jettanii wanti isin yaaddan akkanarraa akkanatu ta'e wanti isin jettanu jira. Meere. Taxwiira halqaa waan jedhamu wanni barbaachisu hedduutu jira. Haaya. Tokkoffaa halqaa tokkotti isheen hedduun barsiisuu. Haaya abboo. Maaliif isheen tokko haajaa qaba. Namni isheen baay'een bakka tokkotti barsiisuu jalqabu. Halqaa tokko keessa isheen hedduun akkuma amma mana barumsa tokko barsiisaa 5 qaba, 10 meeqa qaba, 20 meeqa qaba. Akkan. Halqaan tokkos sheeka hedduu qabaachuu qaba. Fanniin barsiisu. Amala mu'assasii ka jedhan san. Amalan ijtimaa'ii ta'e yoo isheen kun haajaa deeme isheen kan bakka bu'ee faraaga cufuu qaba. Yoo isheen tokko dhukkubsatee isheen tokko bakka bu'uu qaba. Dhukkuba qofaa miti duunis hin jira. Yoo halqaan tokko isheen hedduun jiraatiin isheen sun duunaan aga isheen ni barbaadamee dhufutti halqaan sun dhaabbate. Ta'uun qabu amma. Kun jijjiiramuu qaba tokko. Lammaffaa taxwiira halqaarraa wanni barbaachisu osoonii fi halqaan kun daakhilii ta'e akkuma jaamiyaan jiru. Xalabaan kun dandeettii wayi argamee fuulduratti halqaan kun darasoonni asumaan ta'anii maktabni ijaaramee bahasiidhaan taaliimni tolchee jiraate barbaachisa. Ammas wanni daakhiliyyaan jiraate achuma nyaata, achuma dhuga, maktabaan gahaadha, baasiin achuma hin barreessa, hin xaala'a, hin dubbisa. Sa'aatiin 24 yoo dadhabee ciise malee ilmiidhaaf banaadha jechuu keessan. Haya lama. Kunillee osoo jiraate ammas immoo wanni halqaa kana keessa osoo ta'e jennu ijoolleen amma jiran kun guutuun khaxii irratti, imlaa irratti kana jijjiiramiinsi dafee dhufuu qaba. Ammas immoo wannan jedhu leenjiin khaxii jiraachuu qaba. Maali khaxiin kun yoo jiraatiin da'awaa qopheessuu hin danda'u. Khutbaa qopheessuu hin danda'u. Yookaan kitaaba banatee dhufu yoo danda'e hafazuudha. Kuni al-khaxu nisfu al-ilmi kamaa yuqaalu waa barreessuun kun nisfu ilmi. Kun tolcheerratti leenji'amuudha. Ammas immoo tarbiyaa kan ijoollee kan lugaa arabiyyaa irratti leenjisuu qaba. Haasa'e mukhaaxaba. Ammas immoo maaltu karaa ilmii kana namatti dheeressaa jechuun illee qaraamuu qaba. Innumtinu. Maaliin nam kuni fakkeenyaaf yoo nahwii seene waggaa 10 meeqatti fudhate, hadiisa yoo seene waggaa meeqatti fudhate, maal rakkoonsa? Kanarraa rakkoonsa yeroo qiraatee dhaabbatu bulleessuu. Soomaa jedhamee dhaabbata, birra jedhama, maali jedhama, hedduutu jira wanni qiraatiin itti dhaabbatu. Sanarraa waan nuti irraa gaggabaasune yoo duraallee xalabaanii nuti jabeessite jedhanii kan himatan amma immoo gar tokkoon illee galanii keessa kan jiru rabbiin galatti nu haa godhu. Waa hedduutu jira. Ammas immoo wanni ilmii kanarraa halqaan osoo akkanatti jedhamurraa yeroo arraadhaa bahsa ilmii baratu. Amma yookaan darasoonni kun gaafa sunuma fixanii nahwi irraa qara'anii fiqii irraa qara'an naqanii barsiisu. Yoo bahsa ilmiin baratini masaalaan kun waluma hidhaata. Halqaan kun osoo bahsa ilmii irratti leenjisu. Halqaan baratu bahsa ilmiin seeni. Taqiijul hadiis osoo seeni. Fanna al-khitaab fanna al-idaad osoo seeni. Fanna at-tatwiir zaati wal ilmi osoo seeni. Osoo kana ta'e nahu.